Nama raawwii ta'uu. Nama raawwii ta'uu jechuun yeroo gammachuu keenya, yeroo moodii bareeda keessa jirtu hojjechuu miti. Yeroo moodii bareeda keessa jiru eenyullee ni hojjeta. Osoo si jibbisiisu, osoo qaamni kee of hin jaallatin, dibbirti keessa taatee osoo jirtu ka'uudha. Kanaan alaa garbicha fedhii keetii taata. Jabaattee raawwachuu qabda. Gara hojiitti galuu qabda. Yeroo sitti tole hojjechuu miti. Nama hojii ta'uu jechuun gammachuu yeroo wantoota siif laatan ogummaadhaan bira darbi. Gammachuu isa dhugaatiif jedhii amma namoota si hin fayyadne, wantoota si hin fayyadne, haalotaa fi iddoo si hin fayyadne hunda jireenya kee keessaa baasi. Harki yookaan miilli marzaa'e kan muramuuf abbaa waan hin barbaanneef miti. Haa ta'u malee qaamota hafan waan faalufi. Milkaa'inaaf gammachuun aarsa gaafata. Hiriyaa koo, waan si fayyadu bareechitee ni beekta. Murteessi, kutataa ta'i, nama hojii ta'i, maal gochuu akka qabdu ni beektu. Ispoortii hojjechuu akka qabdan, kitaaba dubbisuu akka qabdan, isa gaarii hunda raawwachuu akka qabdan, obboroodhaan ka'uuf of jijjiiruu ni barbaadda. Garuu raawwachaa hin jirtu. Nama hojii miti. Gara raawwitti hin galle. Qorichi boorsaa kee keessa jira. Hin liqimsine. Ka'uu barbaadda. Of jijjiiruu barbaadda. Yoo jette nama hojii ta'uu qabda. Furmaata biraan qabu. Dadhabbina kee qottee awwaaluu qabda. Sannafuun filannoo keetii miti. Sanafii ta'uu filannoo kee keessaa baasi. Filannoo tokko malee jabaachuu qabda. Jabaachuu cimuu qabda. Guyyaa tokko ka'ee jireenyi hin jijjiiramu. Guyyaa tokko lafaa ka'ee lootoriin siif hin ba'u. Siif hin darbu. Akka siif darbuuf waan raawwachuu qabdutu jira. Gara hojiitti galuu yaadan balali'uu hin qabdu. Yoo hin hojjenne, yoo hin dadhabne, ofirratti yoo hin hojjenne, addunyaan kunis si hin kabaju. Maatiin si tuffata. Hoogganaan kee si hin jaallatu. Of jijjiiruu hawwita. Garuu homaa tokko hojjechaa hin jirtu. Yaada qofa. Yaaduu qofa. Maal haa godhuu jechuu qofa. Maaltu si dhiphisee? Maallaqa kee kam akka hin dhabneef? Aangoo kee, taayitaa kam akka hin dhabneef? Lafarraa garamitti kufamaa? Maaliif kan dhiphatte? Osoo hin dhiphatin onnee guutuudhaan kana booda waan tokko nan raawwadha, nan milkeessa jedhi osoo hin sodaanne onneedhaan jalqabi. Dogongortee irra deebiidhaan madaali. Arrabsame, jibbame, wanti fedhe yoo si mudate, amma waan si mudate kaayyoo malee qisaasa'uu hin caalu. Maal barbaadda? Of jijjiiruu barbaaddaa? Kanaaf filannoo lama qabda. Yookaan raftee abjuu abjoottaa, yookaan kaatee abjuu kee ariita. Isas ni dhugoomsita. Waan nu faana taataniif sin jaalanna. Yeroo gaarii qabaadhaa.